السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتن كبجم توضاف جالس توني هردف توني أورومو تيك تيتوريال. الحمد لله حنا نجكوت نجيني كي خنجر الله هنك بجارا باك جرتن مرة سنجو دعوة توتن كي فيديو ورا خن كيسة تي واني نسيم برس يسوب بيل بيل كيسن دفع دفع خن شارجري اسم جل عفوت يوت هي حالا بيل بيل كيسن شارجري وساتشوت سنيف دندو يوكين بطاريام بيل بيل كيسني كي يوكين شارجري بيل بيل كيسني يرور يرا سنيف ترو دندو نسيم برس akkasuma haala bilbila keessan keessa vaayirosii garagaraadha balleessuu dandeessan yookiin qulqulleessuu dandeessan isin barsiisu. Gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni YouTube chaanaala keenya faarotaatan baga nagaa nuuf ta'echaa chaanaala keenya sabiskiraayib godhachuun dagatanaadha. Yeroo sabiskiraayibii gootan barumsuun asirratti dabarsan guyyaan guyyaan nama dura akka isin bira ga'uuf mallattoo notifikeeshinii sana kiliik itti godhaadha. Achi booda ol kajettoo irra kaayyadhaadha. Barumsi keenya yoo isinitti tole isin gammachiisa viidiyoo keenya laayik gootaniin jajjabeessuun dagatanaadha. Barumsaan gararraa isin darbee YouTube chaanaala keenya jala seenaadha. Viidiyoo baay'eetu jira irraa baradhaadha. Waan isin dhibee gaaffii isinitti ta'ee komantii jalatti nu barreessaadha. Egaa gamanuma hanga barumsaa isin dabarsaa hanga xumura viidiyoo keetti obsaan faana turaan hordofaa isin hin jira. Hayyee daawwattootaan kiyyaa bilbilli keessan dafee dafee chaarjarii kan isin jalaa fitu yoo ta'e yookiin shaanaan bilbila keessanii dafee dafee kan isin jalaa dhumu yoo ta'e haalli chaarjariin bilbila keessanii yookiin shaanaan bilbila keessanii isiniif barakachuu danda'u jechuudha. Dursa wanni gochuu qabdan bilbila keessan mataarraan gadanii butanii yeroo haala kanaan gad butan jechuudha. Aayikooniin hundinuu isiniif baay'ee jechuudha. Akkuma asirratti amma argaa jirtan kana jechuudha isin galee. Amma akkuma asirratti amma argaa jirtan jechuudha dursa wanni gochuu qabdan bilbila keessan yeroo aayikooniin kun hundi haala kanaan isiniif baay'ee jechuudha. Aayikoonii kana gama bitatti yeroo tokkoof ni butanii asirratti kan daayirekt mood kan jettu ni jirti tana oo ni godhuu qabdanii. Achi booda haala kanaan bilbilli keessan isiniif gurraacha jechuudha yookiin ammoo daarak moodii ta'a jechuudha isin gara. Ija bilbila keessanii ija keessaniif illee jechuudha baay'ee fayyaa ija keessaniif illee wanni kun baay'ee tokko barbaachisaadha. Akkasuma battaariyaan bilbila keessan illee dafee dafee isin jalaan dhumu itti aanuudhaan wanti gochuu qabdan ammallee yeroo tokkoof harka mirgatti akkana ni butanii asirratti kunoo paawar seefing mood kan jettu ni jirti irratti kiliik ni gootan. Tana haala kanaan oonii godhuu qabdan jechuudha. Inni galee haala kanaan tuni oonii ta'uu qabdi jechuudha. Fakkii shahanaa kan fakkaatu tuni. Argaa jirtanimi? Tuni haala kanaan oonii ta'uu qabdi. Haala kanaan bilbila keessan tana oonii godhaadha. Ammallee daarak moodii kana oonii godhaatii itti fayyadamaa jechuudha. Akkasuma vaayirosii garaagaraadha bilbila keessan keessaa balleessuudhaaf jechuudha. Wanti gochuu qabdan seetingii bilbila keessanirra galtanii. Achi booda haala kanaan yeroo seetingii bilbila keessanirra galtan asirra dhuftaniiti. Battaariyaa and device kajoo kana kiliikni gootanii achi booda asirratti fakkes naw kajoo kana kiliikni gootanii achi booda haala kanaan isiniif qulqulleessu eegala. Kun akkuma asirratti amma argaa jirtan jechuudha. Achi booda danii kiliik gootanii achi booda haala kanaan isiniif qulqulleessaa jechuudha. Egaa daawwattootaan kiyyaa haala kanaan chaarjariin bilbila keessanii haala kanaan yoo fayyadamtan jechuudha hedduu takka isiniif barakate jechuudha kan duraa caalaa jechuudha. Kanaafuu haala kanaan bilbila keessanii yeroo hunda fayyadamaa jechuudha. Akkasuma haala kanaan vaayirosii garaagaraadha bilbila keessan keessaa qulqulleessuu dandeessan jechuudha. Egaa daawwattootaan kiyyaa isin gala jeetan abdii qabaa barnoonni keenya har'aadha asirratti raawwataa barumsa dabarataa argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haroo taatan sabiskiraayib gootanii maatii keenya ta'uun dagatanaadha. Akkasuma viidiyoo keenya namni baay'ee dargaggeerraa faatimu laayik sheer godhaadha namoota baay'ee biraan gahaadha barumsa birootti nagolte deebinutti waan hordoftaniif galatooma.